الذي قال في حديثه كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء ابن أبى وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبريء كنيا ورطوط كنيا الله بين بيدا ربي بيا الله تري خنا نقولا رجالا دجيلا الرجالا بوثالا ميسد ربي ولين نقولا مي الحمد لله رب العالمين. وبريء كنيا ummani ulamaadhaa fi ja'an Huseenii faan lamaan gurguddaan rabbiin gabricha ni'imaa godhii gartee irratti lakkaawwataa jiran hoggaa nyaata tokko nyaate hoggaa bishaan tokko dhuge hoggaadha gartee rafe hoggaadha sagaraa seenee bahee godhiidha gabrichi ittiin beeyne 300 ol irra lakkaawwataa jiru. Huseenii fathu zil jalaali wal ikraam شريف بلوغ المرام كيست كنجي وبريان كنجي جولي تنجا نيما الران تنخيس جربنا قولي الران تنخيس جرتن كنا نيما غرتي غفلا ملايكا مبا ببهاني غلودا نيما غرتي أكما شيني خينيا شي شريف ندرا جانتي نيما غرتي ورد دين كم نيارارا منا ما خدت جودا akkasumatti warri bishaan baar keessa galus warri barraa keessa galus araarama namaa kadhachuudha san keessa jirraa jechuudha. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkasitti obboleeyyan keenya awwanni niin dhaamsa isinii godhu akka nama gartee barsiisaa keessanii tokkotti dhaamsiniin anallaan ta'e isinii godhu waa'ee yeroodhaati. Nabiyyiin keenya maal ja'a sallallahu alaihi wasallam bara 1443 dura nabiyyiin maal ja'a jollete nyaasbir diye sinigala jirame keja sinigala jirame namni afaan oromoon beeyne wayii jiraare akkasitti nabiyyiin keenya akka jiru bara 1443 dura dhaamsi nabiyyiin guyyaa san dhaame har'aan tana yoo itti fayyadannee nus numa fayyadaa jechuudha. نبي ما جاء اغتنم خمسا قبل خمس أكنجا واشم بوجيرتو أدو واشن ستنفني واشم بوجير داداجا أدو واشن ستنفني الدنيا تنغيزة واشني جرا فالله يسيدت أماز واشني جرا جتولن ويمسي جتولن ترى درا مالي حياتك قبل موتك جروت سامر دنيا أدو دوتي ستر نورني أمتون مجرات أنامني نتيكون أمت ربا بودني جرا جروور جروت إنسان سامر دادا أدو دوتي ستر نورني تك لمدة ماز صحتك قبل مرضك فيات سامر دو أدو لكمني ستر نورني جا Rukubaa jira dunyaa kana keessa fayyaadhaa jira har'a fayyaa qabnaa miti akkuma fayyaa qabnu kanatti fayyaa kana booda rukubaa jira washabaabaka qabla haramika dargaggummaa tee saammadhu adoo dargaggummaa qabdu adoo dullumti sitti dhufne yaa وفراغك قبل شغلك يرو شغلين قبل
yeroo faraagummaadha yeroo dhagartee faraagummaa qabdan yeroo san saammadhaadhaa jiru adoo shaakallii isinitti hin dhufne addunyaa tana keessa shaakalaa jira yoggaadha shaakalli dhufe iddoodha shaakallii itti dhufetti diinuma kana barachuun amma yoo biitti tun nagaya qabaachuu baatte diinuma kana barachuu hin dandeenye fakkeenyaaf yaman fudhadha yaman madarasaa guddaa madarasaa Sheekh Mukbil jaanii madarasaa akka addunyaa beekamaadha manni shi'aadhaa seenee sababaa shughliin seenuudhaatiin ummanni gartee huutiidhaa seenee magaalaa yaman san keessaa madarasaan faca'ee ummanni yaman jiruudhaa fi jiruu dhaba keessa jiranii jechuudha. Fakkeenya lamata fudhadhu Suuriyaa fudhadhu ummanni Suuriyaadhaa Suuriyaa keessatti madarasaan adda addaa manni jireenyaatis iddoon guddinaa hundinuu diigamteeti akkaataa waa'ee barnootaa irraa bahanii jechuudha. Deebisii fudhadhu Tigraay uummatana fudhadhu magaalaa Maqalee keessatti amma majlisni kana taa'ee qaramuu ni danda'a? Hin danda'u. Wafaraaha qabdu shughulika jechuun bal'aadha gaa fakkeenyaan isinii godhe malee baamisaadhaa bal'aadhaa jechuudha. Afur tashanaffaadhaa maali jennaan waqinaaka qabla faqrika yeroo duruma qabdu aduu miskiinummaan sitti hin dhufne yeroo dhagartee duruma qabdan aduu miskiinummaan isinitti hin dhufne saammadhaadhaa jedhe nabiyyiin. Akkasitti obboleeyyan keenya arraan tana keessatti yeroo arraan tana jirru kana keessatti ilmi namaa hedduu shaakala keessa galee jira. Anjoollee teenya wanni niin isinii dhaamu yeroo teessanitti akka fayyadamtan sa'aa teessan sa'aa halkanii guyyaadhaa sa'aa gartee halkanii sa'aa guyyaadhaa akka daqiiqaan keessan isin duraan banne yeroodha jechuun waqtiidha jechuun miqdaaru min az-zamaani quddira li amrin maa jaan manni ulamaadhaa ugaa addadan likkiidha zamanarraa taate tawaanumaati keessatti daleeydeef yeroodha waanumaati keessatti daleeydeef yeroodha. Ulamaan gurguddaan warri addunyaa tanarraa fote abbaa mazaabaa akka imaamu Shaafii akka imaamu Bukaarii imaamu Nawaawii imaamu Ahmad ulamaan gurguddaan kun hundinuu yeroo isaaniif fayyadamaniiti yeroo isaaniif fayyadamaniiti halkan keessaa baasanii guyyaa keessaa baasanii juutii meeqa godhaniiti laffaatii meeqa godhanii arraan tana nama addunyaa tana gubbaa jiru meeqa caalanii jiranii jechuudha. Nuti arraan tana obboleeyyan keenya namni nuti itti hidhachuu qabnu ummata sana jiruu teenyatti fayyadamuu qabna. Carraa arraan tana harkannee keessa jirru kana yeroo teenya gartee kabanyee daleessisuu qabnaa jechuudha. Ayanni quraanaa wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an ayanni quraanaa kajuu manni ulamaa kijaan Albaanii faa Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa faa Bukaarii faa Imaamu Ahmad faa jara kana hundanuma qabata. Albaaniin gaafa dhalatu Bukaariin gaafa dhalatu wanni kun bishaani wanni kun dhagaadha kuni dhiira kuni dhalaadha jechuu addan beeku. Hadiisni kun sahiha kuni quraana kuni hadiisa waan takka isaa addaan hin beeyne gara haadha isaadhaa keessaa dhalatee jechuudha. Ayaamni sabti alhada izniina salaasaa arbaa kamisa jumaa kanu ka isaan keessa dhalatanis ijoollee teenya na wajjin jirtanii yeroo teessanitti fayyadamtanii zaatii demii afurni daleessistanii warratti fayyadamu rabbi isinaa godhu anillee warratti fayyadamu rabbi naa godhu والله أخرجكم من بطون أمهاتكم ربين قراءة تيسني خيسا اسم باسي اسني واتك كم بيني الباني باس نما قبطا يعني قرآن آسن إمام البخاري باس نما قبطا من علماء کی جان تشبهوا بالرجال فإن التشبه بالرجال فلا جان لا إيرا فكادا إيرا فكاتون متمان سيكو ملكيدا
لا إيرف فكاد على إيرف فكادون تشبهوا بالرجال فإن لم تكونوا مثلهم فإن التشبه بالرجال فلاح جال وبليين كين جولي تينيا شرار كنّي جرّا نمني نتي تيلا چوب أمنو هدف قدرنّي خايو قدرنّي علماء قدّاسن إمام الشافعي تاريخ سادا قرنّي أكمل علمي تنبرة إمام البخاري علمي تنكمل برته جنّة إسان أردوفو ببنائي بخاری کی زینی بھی جان امت جاتمی بھی تکا دنیا رجراتے جیرو سادا خیزتی تکا ہم فون تلا وجن چیزنے حادمناتی وجن گلنے ابو عبداللہ ایسان جانا کسی وجن اکا قلبین ایسان جمنے بھی ابا عبداللہ جانین امت جاتمی بھی تکا دنیا رجراتے حدیث خمن بسدیفی حدیث خمن بسدیف سی کو لے جان امت جاتمی تکتی حدیث خمن بسدی حدیث نے خمنی لبی لمارکا دعیفت ہے حدیث نے خمنی لبی تک صحیحت ہے حدیث خمن بسد را جامعہ سادہ خیصت صحیحہ کسی ولی کبھی جتو یادک بخارین جامعہ سادہ بر رئیسو امام البخارین گافہ جامعہ سادہ بر رئیسو حدیث صلاحت ابو علمی خنا اتدلگیتی اگا انی صلاة دبت صلاة خطب جان اگا انی سومن دبت سومن خطب جان اگا انی اجی دبت اکسمت وان انی جو دلگیتو ما اکسمت خطبات ما رکالما صلاة دی اکسی جامعہ سارا کا پوزے گویا کتاب سنکتبے ورقا کا پھوڑے دی بشان کیسا خائے یو ورقان تم جیت واللہ ربینا رانجالن نے यो वरकान तुम जीते रब्बिन नर्राजालने रब्बिन नर्राजालचू वन्निलिम बेहुन वरकान तुम जीनु डबुला जेन बिशान के से ओलते बुलते वरका को कोई दुबा से या मुबारे अकस्मा अब्बान अबुल अस्वद दुअली यानी अब्बान अजरून तिकिशो तफन्नी अरबीला तवगा दुरा अरबिया एगलंदन अब्बान अजरून अकस्मत दी गुया खिताब संकाए वरका फूले दी बिशान के सखाए यो वरकान तुंजी तेरे रब्बी न राजालने यो वरकान तुंजी दू बातें मो रब्बी न राजालते ये जाने उबरियं के उम्मत कनान बुद्र दबले सेना सानी कोरने हदफ कबाने खायो कबाने नुतियरान तने सिलान उठा दे कम जन रब्बी न राजालचू वरकान तुंजी दूला गमसित्र नुया जालने जाने दी साहिब रेन्या गाफ़ दुरान वजीन तुरे मजलिस शेख रेन्या अलकन जो ले लगे इधरी भी अलकन उगार अब खदाब लेती जो शेख बकरी नंजा खदान तुम रागे बलू वन्नी बेनू गन्मा तुम बहुड़ा जा अदुन दुराने से तुम जब तू खदान तुम रागे बलते वन्नी बेनू गन्मा अदुन बहुड़ा जा अकसित उबरियं के न्या जज्जबाचू कमना मन्नी उलमा की जान बिकदरिल कद्दी तुक्तसबुल माआली वमन तलबल उला सहिरल लयाली अजबल लित्तालिबि कैफ यनामु व कुल्लु नौमि अला तालिबि हरामु उलूउल काबि बिल हिममिल अवाली व इज्जुल मर्इ फी सहरिल लयाली अकना जान उलमान बिकदरिल कद्दी हंकुम जज्जबात तुक्तसबुल माआली सदरखान ओलानुमान हंगुम जज्जबातु हंगुम खिताब रडका चूड़ा जज्जबातु ओलांतुमानिस सीफ ओमी शमतिया ओमन तलबल उला सहिरल लयाली हमने ओलांतुमा बर्बादु हल्कन इद्दू का आतिराबु हल्कन दिला का आतिराबु लयाली जचून हल्कन दिला अदो हल्कन तो कोपर बंदेन हल्कन इद्दू का आतिराबु देती खिताब तो कबील जैसु दंदेसा है अजब लित्तालिबि कैफ यनामु बरताना कमित्य अलकम कुतुरा पजाबा वो कुल्लु नौमि अला तालिबि हरामु बरतान गलगलर रागबे इला अंग बरी सादत्ति रफाबुलुन हरामु मांगी वल्लाह
kana jechuun wa kullu nawmin jechuun wa kullu nawmin adda wa kullu nawmi jechuun ajzaa halkan tokko galgala irraa qabdee ilaa bariisaatti barataan rafaa buluun akkuma nama rafaa bulee taataa qaba. Dilli aalimaa, dilli ulamaadhaa, dilli doktoraa, dilli injineeraa, dilli arraan tana addunyaa tana gubbaatti nama fayyadu jiru yeruma biitti raftu rafteeti yeruma biitti riibaa ka'u ka'ee yeroo biitti lulluqqattee yeroo biitti nyaattu nyaattee yeroo biitti dhuyidee akka biitti taatu taatee akka biraa akkamitti taatare hin taatu waan kana itti amanu. Akka itti jijjiirama fiddu akkami jennaan yeroo teessan daleessisuudhaan isinii himuu jira ijoollee teenya waan inni isinii himne namaan himuuf hin qabu. Akka itti yeroo daleessisan yoo biitti halkanirraa sa'a 4 raftee sa'a 5 sauma takkitti ati booda'ante tanaatu sauma takka booda'ante tanaatu walirra horee nama biraas godhaa jechuu malee obboleessa keenya. Afaan Oromootiin isin addeessu jira bara. Isin duraan lafa bulee miire laa ganti za'a 4 rafu halkan ati zauma 4 rafu ganamaas ganti za'a 12 akka ganti ganama gabbeeti barca bocol waan jaan ganda keessa deemee godhaatis numa goota akkamin nama biraa taatare hin taatu. Akkitti nama biraa ta'an ijoollee teenya akkitti nama biraa ta'an haadha abbaa keetiif dheebattee haadha abbaa kee ooyiruu teessan wallaaltee fira kee wallaaltee rahima keetiin wallaalteeti jijjiirama fiddaa jechuudha. Waan kanatti amanu hanguma laffaatu darajaa arkachaa deemtaa biqadril kaddi tuktasabul ma'aali. Hangumaatti jajjabaattu olaantummaan si oomishamti. Waman talaba lulaa sayira layaali namni olaantummaa barbaadu halkan qaatiraa bulaa jedha. Uluwwul ka'bi bil himamil awaali sharafni namaa guddachuun himmaa dheerina jedha. Hamilee dheertuu qabaachuu qabdan. Yoo hamilee qabaachuu baattan ijoollee teenya yoo hadafa qabaachuu baattan abbaan safiinaa qara'u abbaan usuula qara'u habulufa qara'u ha kitaaba fedhe ha qara'u yoo hamileen qabaatin yoo kaayoon qabaatin wallaahi rakkoodha. Yoo gantumaa bobbaate rakkoodha. Hadafa qabaadha. Hadafni isin qabaachuu qabdan barannee barsiisnaa takkittuma tana qofa godhadhaa addunyaa tana irratti. Baradheetiin barsiisaa jechuun inuma ni sodaatin ammaas. Ulamaan islaamaa kijaan ومن يتهيب صعود الجبال يعيش أبد الدار بين الغفر. نمني غارة غبا الخروج صداته زلالة من ليام سجراتا. إن صداتين غنا لان دل خطابا خنا كرا أنجين غنا كتابا خنا كرا أنجين بودي ربي ريتو إنو موان تكنيس صداتنا أمتو بكتن إنجلتن درجة करते लखान अर्कच्चा देमतन योले तेन्या खायो तेइसन बरतनी बरसीसु कोफा तकिती सन कोफा लाला अनामी दिउ नमनी लालता नमन अर्रजाल नमन अर्र बुद्धा ला उलमा बुद्धा सल्लाला अनु वित्तु नमाल लाला चादे मुजिर हमिले तेइसन डेरे बंदा नमनी खायो कम वल्लाही बिल्लाही नमनी खायो कम ने हेतु रखिसा खायो बिजेनी बिजान हदफ توجه المقصود والسهام ونحوهما كنا جانينا هدف جتون أكافان رباتي غولي جتون بكا خبان اتقلتو أما أكافان رباتي بكا غولين كيسا قلتو سن خبا كسد ديدن سن هدف جانين اتوبا كسد دابتو سن هدف جانين غولين تلوكا كيان ايتيس هنده هدف خايو وني نمني كسدي مال استاديوم جاره خان تیار ہو رہے دنیا تنرا بکا بکا کسی ونی ونی بہمان گولیزن گول مسن اچنا کو جولے تھے نخایوں کا بارتا نمنی مختصرہ کراتن مختصرہ یورپی جرمو برو ہے اکسمتی نمنی خطابہ اندہ کراتن جو خطابہ اندہ نمنی برتن خایوں لان کرا پکھینیان اس لیے گوڑے ملے
kaayoodhaan qaraa barannee barsiisnaa jechuudhaan qaraa ijoollee deemu. Yoo kaayoon qabaatin wallaahi itti taphatte sheeyxaanni waan biraa sitti naasawin akkumaanan siinjuu kana fudhadhu akkumaanan siinjuu kana fudhadhaa ijoollee deemu. Kaayoo qabaachuu qabna himmaa dheerachuu qabna salaftichi tokko kijee kun rajulan rijluhu fi thara wa hammuhu fi thurayya wa maftaraka annaasu illaa fil himam akkana jedha. La kun rajulan gurbaa tahii rijluhu fi thara miilli isaadhaa ka torban dachii jiru ammaas gurbaa tahii ka hamileen isaadhaa urjicha buusan bira jirudha. urjii buusan jaaniin ni beeytanii surayyaa jaaniin loo kaana liimaanu bi surayyaa lanaala salmaan faarisiin nabiin akkanatti mataa isaadhaa qabateeti iimaanni silaanii fi bakka surayyaadhaa sanii jiraate gurbaan kun dhaqeetuma fudhatee urjiidha urjiin kaaniifu tokko adoo iimaanni bakka surayyaa sanii jiraate bakka buusan jaaniin afaan oromootti lanaala haazii rijaalu nabiin salmaan farisii yaani amantii meeqa qabate gurbaadha miilli isaadhaa torban dachii jiru ta'e khayaanni isaadhaa urjicha san bira jiru ta'a ijoollee teenya gandumaa bobbaaf hin bobbayin hamileedhaan alatti baradheetiin barsiisaan inuman qarayin baradheetiin barsiisaa alatti kitaaban qarayina akka barattan akka barsiistanitti akka isin faarsuttiin isin qaraasisu jirattiin beeka waan takka sodaas hin qabu barsiisaa namni abbaa wayii kana biyyaa wallahi waan takka sodaa qabu akka barattan akka kitaaba narraa fuutan kana akkasuma barsiisuu dandeessan akkasittiin isin barsiisuu jirattiin beeka kana moo kanaan rabbi qomotti isin haa qabu amiin ustaaz Ahmaddiin Jabal gaaf tokko haaraatti nyaatana dhufeeti akka jee rabbi umrii isaa dheereessu barataan kaayoo hin qabne dubbii tana naa qabadha akka gaarii la barataan kaayoo hin qabne tamaarii barateeti kutaa 12 waggaa baratanii moo kaan gara injineeraa goree kaan gara doktooraa goree kaanis namuu gara gorba barataan kaayoo hin qabne eega kutaa takka irraa qabe ilaa hanga kutaa 12tti ol barateeti eessatti addama kana hin beeku eenyuun naa kudha kutaa 12tti waraqaa hiraniif jira waggaa waraqaa hiraniif waraqaan tun maal jetti injineera ta'uu feetus injineerummaa guutu wulii injineerummaa barattaas booda doktora ta'uu feetus akkasumatti oofigaa bal'aadhaan yuulaan akka qabxii fiidhaa jechuudha hoggaanii fi waraqaa tana hiraniif barataa isa cinaa taa'uu gaafate jee namni kaayoo hin qabne isa dubbiseeti maal guutuu wayyaadhaa inni hanga kutaa takka irraa ka'ee ilaa kutaa 12 dhaqu kaayoo hin qabu la silaa guyyuma kutaa 2 3 4 5 6 7 barattu sanuu kaayoo qabaachuu qabdaa jechuu isaadhaati kaayoo jechuu ani doktoraan ta'uu qabaa adda beekuu qabaadha namtichi takka talamadaa na wajji jirtanii talamadaa barataan kaayoo hin qabne akka nama boorsaa fudhatee huccuu miiccatee boorsaa huccuu keessan naqatee imaltuudhaan deema jee mannaaraa dhaqu hoggaa mannaaraa dhaqe kaan jijjiga jedha kaan oborraa jedha kaan dirdhawaa jedha hinjuu mannaarumaa daree kan hoggaa dirdhaa deemtaa jedha kaan adaree kaan oborra deemta kaan calanqo kaan finfinnee kaan adaamaa siin jaaje irra wal ga'een akka kurranatti isaanuma kana gaafatan eessa deemuu wayyaa eessa deemuu wayyaadhaa jaanii mee inni kaayoon alatti akkamitti mana saadhaatii ka'ee boorsaa fudhatee ilaa hanga mannaaraa dhaqu bakka itti deemuun beeku namni kaayoo hin qabne ijoollee teenya akkas kaayoodhaan baradhaa
akka barattanii barsiistanitti baradhaadha jajjabaadhaan isinin jaa ijoollee teenya akka gaarii jajjabaadhaa warra baratee barsiisu rabbi isin haa godhu warra addunyaa fayyadu rabbi isin haa godhu shaayireen arabaa tokko kijee ijoollee teenya laffaatiin alatti sheeyini keenya rabbi umrii isaan haa dheereessu shee adam kuulaadha gaaf tokko saahiba keenya tokko haadima isaati isaan ziyaaru bira dhaqe hoggaan bira dhaqe saahiba kiyya saniiniin sheeka keenya du'aayii godhi gaajeetiin biraa gabbee tuulaan ichiin ol deemu jira laal goojjoo oyiruu keessa jirti oyiruu sheekaa maaliif du'aayii godhi jetteeni naan jee sheekaan naan jee sheeka angaawanni sheeka gammachiisu ilmiidha jeetumaan ilmiidhaan jee ilmiin du'aayii feetu naan jee sheeka maal feetii jee laffaatii feeti wallahi ilmiin laffaatii feeti if jijjiira jajjabaadha hanga lafeen itti isin buqqaatu takkatti kitaaba kataba akka gaarii juudii godha biqadri ilkaddi tuktasabul ma'aali hankumaati jajjabaattu sadarkaatti ol fuudhamti laaffisoo sadarkaan akka laaffisoo gartee akkasi gantii darbatu san akkasii miti shaayireen arabaa kabiraa maal jeemmaas بجد لا بجد كل مجد فهل جد بلا جد بمجد أكنج لا بجد ججبين يخيانين صدرك جه لا بجد أخاهم هي صدرك كواجوني مدي زينينغل فهل جد بلا جد بمجد أخاهم مانكي يزنو يوم ما صدرك كبوته وهي ججبات شونا لتي تيجي وندندو abadan abbaan fadheewu sadarkaa yoo juudii godhuu baatte itti ga'uu dandeessu itti amanaa ijoollee teenya isin ammaan tana gabbaatan ammaan tana gartee barnoota eegaltan namni guyyaa tokko noolii isinii kan namni guyyaa tokko isin gargaare namni guyyaa tokko kitaaba isinii fide qalbiidhaa caba yoo isin wallahi sadarkaa bareeddurran gayin namni isinin laffe namni hoggaa ganda dheeytan aboo jajjabaadhaagaa isiniin juusan qalbiidhaa jaba qalbiidhaa jabaa yoo isin akkuma barnootaa baatanii gara biraa kuttan wallahi qalbiidhaa jaba namni guyyaa tokko noolii namaa kannee wayinurra eeguu jira ergaadhaa barnutiin kun akkasitti ijoollee teenyaa akka gaarii jajjabaadhaa haayoo teeysan barannee barsiisnaa jechuu qofa godha waan biraa takkan godhinaadha hamilee teeysaniif duuban deebisinaa akka gaarii jajjabaadha diin islaamaa gartee miindaan qabu jettanii qalbiidhaan jabinaa addunyaan tun guutuun wallaahi waan nyaattu dhabdee waan dhuydu dhabdee hanga nama barsiisuun geessu sadarkaadhaaf wanni hangam takka tolu ni jirti hin jirtu bar nama kudhan barsiisuun hangam takka jabdu sadarkaani qabdi moo qabdu akkasii bar addunyaan tun guutuun akka feetu taatee yoonii fi gartee nama barsiisu argattee waan takka jireenyi kun sitti hin dhagayamu akkasii ijoollee teenya warra baratee barsiisu rabbi isin haa godhu rabbi isin haa godhu warra dursanii warra hidhamu rabbi nu haa godhu dhiirakka imaamul bukaarii san rabbi nu haa godhu dhiirakka imaam muhammad san rabbi nu haa godhu warra aalama fayyadu rabbi isin haa godhu warra aalama fayyadu naas isinis rabbi haa godhu warra addunyaa tana fayyadu rabbi nu haa godhu akka gaariitti ijoollee teenya jajjabaadhaadha kitaaba waliifis qabaadha waliifis baasaa waliis gaafadhaa ani nabiratti naf awwannin isiniimu waanin isinirraa dhoysuu sin qabu waan namaa himan hundi isiniifin hima haddii wajjin akka silaa barbaachisutti hanga isin qabattanitti akkasitti talqiina godhaa kitaaba waan isin afaanii guuruu jiratti hin beeku yoo akka kanaa wajjin immoo talisummaan gara keessanirraa dhufte isinumaan miidhama wallahi isinumaan miidhama akka ganda jirtanittis waliis kabajaadhaa akka gaarii kitaaba walii qabaadhaa nuti kitaaba anamma akka mataa kiyyatti kitaaba barsiisuu hin eegalleetti hin beekamaan dura kitaaba barsiisuu hin eegalleetti hin beeka akka nama naamuunaa ammaan dura eegaleetti maaddaa hunda barsiisuu hin eegalle maaddaa hunda barsiisuu hin eegalle ganaadha
kitaaba eegaluun keenya jechuudha moggaa takkaanii fi fuuldura isaa qara'uutti jira moggaa takkaan alhamdulillahi rabbil alamin moggaa takkaan qaraatiitti jira moggaa takkaan isiniin qaraasisuu jira ni maadatti hin beekan amma waan kana guttakka ni isin lakkisuusi akkuma isin fardeeffatan kana daranii fardeeffachuu jira juudii godhaatii kitaaba halkaniis niis katabaadha rafaa bultanii kanatti qaatiraa kan bulle wallahi kan labbaani wanni takkan jirtu akkuma nama labbayin ni taata akkuma nama kumaa eegaa yoo jajjabaachuu baatan akkuma hawaasa kaanii taatanii jajjabaachuu qabna imaamu nawaawiin amata 45 hokkana addunyaarra jiraate guyyaatti darsii 12 qaba jaan darsii 12 barata jaan guyyaatti takkaa jiruu saaraa keessatti bakka hin tolfanne jaan nawaawiin la abu zakariyaa walaa zakariyaa lahu min ulamaa iluzzaab akkana jaaniin ulamaa gonfolummaan isaan qixaan abbaa zakariyaa jaaniin kan zakariyaa qabne abbaa riyaada kaaye abbaa minaaj kaaye abbaa sharii muslim kaaye nawaawiin maatti ni dhanne ummanni ulamaadhaa seenaa isaadhaa hoggaa galmeeysan jiruutti takkaa firaasha afatee aboonni dhageessanii nawaawiin takkaa firaasha afatee humbula uffatee hin rafne jaan jiruu isaa keessatti wallahi akkami malee seenaan naman hin raaffatu adootuma waa katabu adootuma waa barreessu isumaa waa katabu isumaa waa dubbisu adootuma kitaabarra dhaqatu kanuma hirriibni isa dhufa shilimjee akkasumatti ol fa'a amata 45 addunyaarra jiraate namni jiddugalaan guyyaatti zaa 24 keessatti waraqaa meeqa barreessuu qabaa jaaniiti jiddugala godhanii waraqaa afur godhan jaan namni guyyatti waraqaa 4 katabuu qabaa qiyaasa jiru imaamu nawaawii jireenya isaadhaa hagaafa nama guddaa ta'ee waraqaan san irra dabarteeti ijoollummaa gasseentee ilaa hanga garaa haadha isaa keessallee gasseente jaan akka nama waan garaa haadhaa keessa katabee akka waan garaa haadha isaa keessatti kitaaba katabee ichillee gasseente jaan imaamu nawaawii arraan tana ni jira akka waan addunyaa tana gubbaa jirutti sadaqatun jaariyaa sadaqaa sawaabni siidhaa akka galaanaa yaa'u kanaatu isaa deemuu jira hin fuune inninis nawaawiin imaamul bukaariin hin fuune haafiz ibnu hajar fatul baarii sheeyni keenyaa sheekh usmaan gaaf tokko qijee gaafa isaan bira jirru bukaariin sharii 80 takka qaba jee ni dhageessanii kharraj aalu kami jennaan fatul baarii dha jaan laa sharaha ba'da fatul baarii akkana jaan ummanni ulamaa sharummaanu addunyaarra hin dhufne eega fatul baariiti akka eega fatii makkaatii fatiin hin jirretti shariin hin jirre jaanu ulamaan uggaa fatul baarii haafiz ibnu hajar faarsan jechuudha umrii isaadhaa hangam takka kaa'e jennaan amata 32 jaan amata 32 umrii isaadhaa haafiz ibnu hajar jechuudha amata meeqarra ture jennaan amata 25 ka waajiba qofa salaateetuma ka salaata halkanii salaanne sunnaan salaatu waajiba qofa salaateetuma kitaaba deebi'ee adoo wooma barreesse jechuudha amata 25 isa fudhate jaan fatul baariin imaamu albaaniin irwaa'ul khaliil irra qaaliin kitaaba isaadhaa irra sayini kitaabni dogoggora hin qabne kitaaba albaaniidhaa har'a gartee kitaabni ichitti nafin ka albaaniin akkaan haqqaqe irwaa'ul khaliil amata 15 kaa'e jaan albaaniin amata 15 keessaa fixate jaan dhaga'uu jirtanii waan duraan dhaga'uu jirtanii albaaniin akkasitti kitaaba oggaa dubbisu sulluma gubbaa qoreeti mujallada fayyaa sullumuma gubbaa fixa jaan sulluma gubbaa ijoollee teenya tashabbahu birrijaal dhiira fakkaadhaa fa'in lam takunuu mithlahum fa'in tashabbahu birrijaal falaahu dhiira fakkaachuun matummaan siituu milki abbilee isa nama itti ilaallannu dhabuu hin qabnu namni nuti itti ilaallannu abbootii mazaabaa abbootii gurguddoo sani ulamaa gurguddaa san ulamaa akka sheekha keenya shee Adam Tuulaa fa'aa akka shee Ammoo Watar fa'aa uummanni kun hundi ganaa addunyaarraa deemuu ta'a akkuma shee Liyyii Walloo dhabnetti addunyaarraa kutee akkuma shee Maamad Amiin Karroo dhabnetti
akkuma sheelii caate faadhamnetti ulamaan kun hundi deemuuf ta'a eenyuun dhiisa yoo nutiin kun jajjabaachuu baanne ijoollee keenya jajjabaachuu qabnaa akka gaarii jajjabaadhaadha wanni niin dhaamsa isinii godhu yeroo teessan akka gaarii taneessisa an takka eegaan qaraatiidhaaf bahee barnootaaf amata 18-19 ni ta'a takka yeroo tiyyeef duraan balleesse takka namni naas hin tuffanne wallaahi yeroo tiyyeef duraan balleessu yeroo tiyyaniin kabaja zaadii jami afur hangaan gaafa silaabar namni gaafaaniin achi deemu hangaan kitaaba fudhadhee ichittiin katabajuu takkatti ijoollee teenyaan na dhoorge warri na dhoorge ammaas keessa jira wallaahi ichi dhaqeetii yeroo dalagaan achi hin jirre ichittiin katabaa hangaan jiru takkatti juutii nama gaafatti yoo laffa'uu baattan akkuma nama laffa'inii taatanii akka gaariin laffaa ijoollee teenya akka gaariin jajjabaadhaa kitaabaas walii qabaadhaa waliifis baasaadha akka gaariitti waliis tottohadhaadha nasiyaa walii dhaamuu qabnaa mee alhamdulillahi rabbil aalamiin warra baratee barsiisu rabbii isin haa godhu warra baratee barsiisu rabbii isin haa godhu ganda qaariyaa keeysanii ganda isin qaariyaa jirtan riskii dhuma hin qabne rabbi haa kennu ganda isin gartee qaariyaa irraa nyaachuu jirtan milikkata gurguddaa rabbi haa kennu obboleeyyan keenya warra gartee diin kanatti kan nu wajjin laffee haala nu mijjeessee haala nu mijjeessanii kanatti halkanii guyyaa nurra dhaabbatanii muraada isaanii rabbi haa guutu obboleessa keenya fakkaattuu fattaafaa warra ganda kanaa keessaanis namoonni hedduudha haala nu mijjeessanii maaltu jira yaani warra kana sa'a hunda dhugaa fanu kana waan isaan barbaadan rabbi haa kennu riskii dhuma hin qabne rabbi haa kennu amiin jaa haadha abbaa keessan ijoollee teenya ka gandatti hafe san sababaa isin iddoo ilmiidhaa jiraachuudhaatiin sababaa isin bakka tana jiraachuudhaatiin haadha abbaa keessanii rabbi haa kennu sababaa isin as keessa jiraachuudhaatiin qabeenya isaanii keessa rabbi barakaa haa kaa'u waan qalbii isin cabsu rabbi isin irraa qabu waan qalbii isin cabsu rabbi isin irraa qabu akka gaarii jajjabaadhaa diin keenya kabajaa qabaa waggaa xiqqisho jabaaddan nis daawaas godha daawaadhaas asitti dhiyoo tana taraa asii dura dabarsinee gaa isinuma jajjabeessuuf sheekanis isin jidduttis yaamnee gizee garii isin qofaa godhachuu qabu haniin anuun dhufne isin qoftiin godhachuu qabdan ol ka'aati kasafiinaa qara'us kawsuula qara'us kabluka qara'us kitaabban hunda maaddaa hunda keessa akkasitti ol ka'a daawaa godha daawaa arrumaan tana bara asuma leenji'a yoo asin leenji'uu baattan waan fiddan hin qabdan booda ni sodaattan waan takkan sodaatina ija guduunfadhaatii hadiisa tokko abbastaniituma shaagootallah kalimaa takka dubbattanii illee gaddeessan leenjiidhaa sammuume eegala akka gaarii ijoollee teenya jajjabaadhaadha kitaaba waa hedduudha qaramu deessan fakkeenyaa akka majliisa keenyatti hadiisa ni barsiisna fiiqiis ni barsiisna mustalahaa waan ta'e jalarraa ilaa gubbatti fanni usuulaa waan ta'e jalarraa ilaa gubbatti kana hunda barsiisna ammaan dura nee galle jechuu fedhe tartiibaan hangirraa eegalle ni jira arabiyyaallee fuula duraaf tartiiba siidhaa waan ni godhannee gaafa nuti saallinis nu mijjaawe waliinuutti dhufnaa jechuu fedhe waaniin hin beekne daachaatu waan deema isinis jajjabaadhaa daawaas walirra godhaa muhaadaraas walirra godhaanis bara booda bar jireenya kana keessatti addunyaan ammaan tanaa sheeyticha keenya tokko saahiba keenya edda nama waan hin jechuu jiru kun isinii ni galaami nama kiiniyaa jiru irratti dawwale waan tan akka gaarii qalbiin naa qabadha nama kiiniyaa jiru irratti dawwale nama shee anwaar bira jiru waa'ee daawaa tana irraa hin dubbachuun jira shee anwaar jechuun dhageenye akkana daawaa goggodhu tokko shee anwaar san nama tafsiira hungaraan buluqa riyaada afaan saatiin nu hime jechee maamarra'uu keenyuma dhiyoo tanaas dhufee daawaa godhuban amma dirree daawaa tana dhufa
مخينا وجين سنة أدو وجين عصام جلودي ويا تقولوا يميجي أنا بلوغا برياضة بي تجريد وار مكاناتي شيء تكمل تقول تخينيات تي راكا كريه دعوة قلوا جرام مكينيات آيه شيء تيجي نقول أما شيء شريف فنمرينك دا أصله دعوة دام سيسني كره سنيبر نما كينيا جرورت دولة akkasi gisee wajjinaasan aboo dhaamsinii nan sii godhu jeen akka gaariitti yuutuub banadhuuti yuutuub irratti daawaa godhudha shee'anawaar yuutuub irratti daawaa godhaa jedhe isa biraan jiraa jedhe baatii takkatti 400 500 galiin isaa galtii jedhe dooraalaan wanni inni himu diini mu jira addunyaa tanarratti wanni kan qaaliidha boodoggaa daawaa gootaniis yuutuub banattaniituma ichirratti addunyaan tun isin hordofti namni arraas keessatti daawaa hin barre daawaadhaas leenjii hin barre boodakkatti haasawittu qabdu namni isin hordofu addunyaan guddattee jirti hoggaa yuutuub keessa namni hordofe ati duutuus amma Useymiin akka jiru ichi gubbaa jira Albaaniin ni jira Sheikhul Islam Taymiyyah ni jira Imam Muhammad ni jira ulamaan gurguddaa suudiidhaa hundi ni jiranii jechuudha kitaabban isaanii wanni hundi jechuudha akkasitti isinii deemtii jechuu fadheen ilaal jajjabaadhaa yoo yuutuub tokko banattan mindaatti naa jamtan jechuu warra daawaa gootanii duman qofa namni nama kuma takka qofa isinii ta'uu qabaa jeen gurbaa himaa fi bareeda nama kuma tokko maali waan jaanii waan subscribe moo maali waan san jechuun beeku namni biraa maayikiinaa isin jechuu waan san namni kumni takka sii goonaan wilii chumarra daawaa goota baatiitti 400 harkataan jedhe taqlaayin biyya tanaa baatiitti 400 hin nyaatu oofi ariifiin Maamad Ariifiin akka Harargee baa akka gardee qaamaali biyya addunyaa tanatti jechuun sadarkaa tokkoffaarra jira jaalli yuutuubii isaadhaa daawaa godhuudhaan jechuudha ichirratti daawaa godha nama miliyoona meeqa qabu daawaa takka hoggaa achirra gadhiise addunyaan achirratti hordofti masgiida isaa ijaara dadhabaa isaa gargaara diin akkanatti kunoo qabeenya sheerii shuuneefaa fudhummaas daawaa achi gubbaan barsiisa ulamaan hundi akkasuma fuula duraafis akkasitti tartiiba godhatanii ijoollee keenya jajjabaadhaadhaa nama dhamee gara deemu wallaaleen ta'ina akka nama diin keenya kun tartiiba qabneen hin godhinaadha akka gaarii diin irra jajjabaadhaadha kitaabaas walii gabaa warra jajjabaatu rabbii sinaa godhu muraada keenya rabbi naa godhu warra baratee barsiisu rabbii sinaa godhu nama fayyadu rabbii sinaa godhu muraada keenya rabbi naa godhu rabbi nurraa qabu yaamtu rabbi nurraa qabu miiraas rabbi amiin keessa yaana amiira rabbi amiin keessa warees rabbi amiin keessa geessaa keenya kanallee rabbi amiin keessa shariifoo keenya kanaas shariifoo kanaa saayida keenya obboleessa keenya wajjin guddanne isaas rabbi nu amiin keessa yaaduma sheekha keenya shaadan duulaati waliillee dhufeetis nu subachuudha qabaa isaas rabbi amiin keessa obboleeyyan keenya namoota akkanatti diinirra nu gargaaree nu duuba jiru ana kana namaa tukkatti isiniif bilcheessee as baasuu jira isaan sanis rabbi amiin keessa akka gaariitti harka bana amiin jaa yaa tokko dhufanii isin laaluu ta'an dhufnee laallaa jechuu jiran rabbi amiin keessa nyaafiraa rabbi amiin keessa jireenya isaanii rabbi hatiisu rabbi isaanirraa qabu rabbi isaanirraa qabu jireenya haajii ali keenyaa kan finfinnee jiru waa'ee faa baatiitti qarshii 5,500 irraa kafalaa jiru dhufeetiin jaarmee majliisaa keessattis hirmaannaadhaan isin wajji godhaa jechuun jira rabbi amiin keessa muraata isaa rabbi haa godhu warra nama fayyadu rabbi isin haa godhu warra nama fayyadu rabbi isin haa godhu rabbi isin irraa qabu addunyaa fayyadu rabbi isin haa godhu teenya jajjabaadhaa akkasii warra jajjabaatu rabbi isin haa godhu billahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh الله أكبر